Majii yaa fi. Yemboo maal na gachuu jaanii. Aboo akkanas hin dheenan ishi. Yemboo maal na doottaan. Barini isiinis jibbitee waa asirratti haasa'u jibbiteetiti irraa quuftee taa'u jirti obboleetii. Akkasumas manaa ture. Keessuma ture mee keessaa baatee jirti keessaa nuti aliin tamaam sitti ni mujjira. Duniyaan torbaan takka sodaa keenyaaf ol boo sodaatteeti miidiyaa Maashaallah. kanarratti torbaan takka. Kalaas haaja mucaa dhabde malee tamaam laal silaa sirratti ciccitii takkaa fotteessitee as gootu obboleetii na dhageessaa. Kan hin gartee duniyaa asitti sii rifee isii ajjeesee qabrii isii mana kiyya kana keessatti sii godhuuf. Qabrii isitti nasti godhe engedda akkasitti way waan neen dura dhiisa. Eenyu way waate? Ana way waate? Boo viidiyoo Bara si amma maxxanna. Naasuudhaaf ni waywaatti ni waywaatti jechuun jirta nama aaruuf jira duniyaadhaaf. Si jeessa mucaa sun jalaa mucaan fattaala sanii. Eenyuun? Ati ilaati mucaa sun jalaa kan dhugaa si Mucaa kam jalaa? Najjaash jalaa. Najjaash moo? Eh. Najjaash waan fedhe taamela jalaa naaf Najjaash jalaa fi naaf ammas. Anu Abdii alaa fi silaa abdii alaa fi jettee na dadhabde abdii alaa naan bisuudha. Ta'ee Ammas tukka Najjaash feete jalaa fi obboleettii tiyya Najjaash isiin bara sii obboleessa dhiifte. kiyya. Ni rafamoo muugutti hin jira. Haga isin na tumtuuleedha. Safaraan viidiyoon fi ilaaleetiti an manaa maan taane. Viidiyoon fi ilaale viidiyoon fi Ati ilaale manaan dura fudhataa dhaabbii viidiyoo fi Atuu namni naaf sirraa mare. taati mana kiyyaan dhufis hin jee maaltu si fidee? Siin naami misama. Siyaame waan siyaame fayyid diraamaan na hojjaase akka namni nama hojii dubbatutti. An bar siifii lafa jira malee an maal naa kan taasaa obboleettii an. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi deeggartoota chaayinaala Urjii Tube yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya hodhne irraa burqe baralee isin bira haa ga'u. Mee waan na yaamteef hin beeku gaafadhu salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chaayinaala Urjiitu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Salaamtaan tiitoonni irraa buqqaatee bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabtuun isiniin ja'a. Egaa Urjii maal akkana fardeessee na yaamta an harkeetiin jira waan duniyaan si gooteesi hoggoote akkas jettee ani birra siin natti ergeettu an aareetiin dhufeera amma. An akkam godheetiin sitti Sumaan natti ergan. erge kaa yeroo jalqabaatti mana kana eenyu garse birraa garsee naan jaan. Birra birraa garsee naan jaani kan nama walitti diraadha. Maaltiin beeka Duniyaa duban? dantaaf ol baatanii arrabsu jirtan namni. Arrabsitu mee maal jenneen takkaa An isiidhaan? dhiyoo tana maaliif Waa'ee jette? isii hin dubbanne Waa'ee maaliif isii dhuftee manatti laa, mee yaa'ii natti goote? Mucaa duraan Laa, akka- an ammas dhageessiifin hima. Saree mana ifitti nama nyaattu. Tamaam, ni beektaa? Saniifi isii kabaje malee akka lukkutti isii rifuu wallaalleen. Akka lukkuu rifta. Akka Aboo lukkuutti yaaboo rifee, dhukkee sirraa kabajaa isii, kaaftiiti. Yaaboo kabajaa- namaatutu hordoftoota darree anutilleen nama tumuu dhiisen booda sirraa qaanyiidha ammaas waan biraa keessa hin galchin jennee tiyyaa keessa caccasu jira malee Eenyu? qarbaadami. Duniyaa Wallahi akkatti inumaa viidiyoo sana guula dhuga barbaadaa hojii anan samaali an dhugaa siima silaa Dhugaama. Akka umattuu biraa deemtee na dhage maal beektaa akka isiin waan niitiin akka isiin Dhuftee akka isin gartee isin jettan sanii miti qaamee maaliif dhuftee maaliif anaaf si ijaan wal garre qaamaan wal garre. Ittiin deebi'u harkee viidiyoo laalee bar ittiin deebi'u jettee akkasitti way waalle sabni maal barbaachisaa jechuudha. Ittiin laa ittiin deebi'u hin jenneen. Najjaash gana ammaa booda ittiin deebi'atte Hin jenneen akkas. Duuba ammaa naan ta'a. Ammoo isii eenyu mana kiyya kana garsiise jalqaba sumaa miree. An mana garsiisuu an mana keetii dalagaan qaba obboleetii. Maaliif Akkam godheetiin fidan? Nama waliin fixu feetama maaliif? Maaliin nama waliin fixu fedha? Duuba. Duniyaan qorattee dhuftiiti ana. Qorattee maal dhufti? An eega duniyaan manaa deemte isii birattu argameen isiinis manaa hin jirtu kun amma eega kale moo maal galteemi? Kale moo eega saa. Deebitee jaan atuu waa'ee kiyyaatti eessi si hojii asutta jaan inumaa gartee mi? An viidiyoon isii hojii taa'ee maree nagartee dura. Waa'ee kiyyaa maaliif hojii asutta maal jettee isii hojii? Aboon eegaan dheengadda si hojii haasa'e jiru jigaa ammoo biraan araba dole eegaan dheengadda si hojii haasa'e an duniyaan waliin garre duniyaan sokkitee jirti ilmaan gurrattee an kami kani hojii haasa'e akka jettee mana Sokkitee erga isiin galtee mana isii deeyte. An bikka isiin sokkitan dura dursoo. Maaliif gartee? Dhugaa barbaadan dhagee dhugaa sii maatiiti ammoo an isiin dhukkee sirraa haafte kana ji'a rabbii si baase ammaa dhagee Dhukkee waan takka irraan kaasne Boosa takka akkasii wal isii baatee. kabajee maal jeeti wayi waan ni kabaje kabajaa malee. Kalaas ittiin Kabajaa isiitti Najjaash hojii boo viidiyoo guututti ilaalan. Ni kabaje Eda. gartee midhageeffarsiif ilma ni kabaje saree mana ifitti nama nyaattu. Kalee Mana kiyya viidiyoo dhuftee dhufteemi akka dhuftanii yoon isin lolaan akkasii wanti jette. Nama keessatti cabse amma booda harka hin belleessin Waan isiin waan takka namni silaa keessatti akka cabse duraanitti naaftee qarbaadami duniyaan akkana si nyaatti sirra duuti malee waan Ani isin nyaadha gaa. Haya, Isin nyaadha. Kanuma akkasi firaa kadhabsanii mee amma duuba akkasi. Maal jette firaa kadhadha? Duniyaan firaa kadhadhaa sodaa isii maal sodaan isii sodaadhaa? Sodaa isii takka. Aboo an viidiyoo laallee na seetaasa. Viidiyoo tam laaltee? Hai, viidiyoo Ana duniyaan akkas viidiyoo jee laaleen. tana fakkaattu moo jinnii na fakkaattu akkas jeerra. Irra deebii ilaali mee maaluma ajaa'iba waan fi haasoo ittiin baas takka nama gaafachuu galta. Haasoo qabda kun ammaan tana eegaltee waan biraa. Wai Waan biraa eegalte. Leengatti akkasitti dhaadattaati si dhufte wanni duuba as. Duniyaa duuba waan takka. Atuma dhaadaa jiru wayii ana kadhaadaa jiru. Anumaa dhaadachuu jira dhugaadha man duniyaa malee Duubaan duraanii sodaadhe waan maal kana jalaa sodaadhe hafi malee an duraa maal isin jee awoo miccoo tana jalaa hafi isin hin jenne. dhuftee akka dhufte sanii bari isiinis garteemi. Isiillee bara ammaa abdii jalaa hafi isin hin jenne sila maqaa kiyyaa maquma kiyyaa lafa kaa isin jedhu jirti malee amma viidiyoo laalee bara maqaa kiyyaa ammaa sabaaxaa maqaa kiyyaa maa ol baatee haasoyta an waan kan irraa gabbeetiin jiraattee haasoyte ati wannummaan duniyaa dhala akkasiiti akkanaan godhattee jaarsii maa reette bar yoo rabbi sii qoode abdiis yoo rabbi olii sii qoode nu markattaa beekadhu garuu an taniin isin hin jiru akkana waliin jiraatin ati Sanii biyya sana keessa waan hin taane dhiisaa Isii hinaaffa jirtu isii gartee mi abdi maaliif urjii jaalataa jettee hinaaffa jirtu. Deemtee ati waa'ee kiyyaa wajjin haasofta. Akkasiin akkam taatu maraachuuf deemtaa kaa maraachuu deemaan tura Dhaggeeffadhu maraattee feetu maraattuun tun maraadhuuti dhagaa fiigaa jira dhuftee ulaa ulaa cabsee kaate ulaa dhootte akkasitti. Dhaggeeffadhu tamam an eega duniyaan manaa deemte ilmaan guurrattee isiin gara telefoonallee guyyaa takka bichaa na laaftee laa bikka fagoon jira anuu niin galaanaan jette san boodaan ni hun agarre isiidhaas kalee moo dheengatta sana viidiyoo isii marte tamam an san wajjiinuu marree dhiyoo tana. Tamam eegaan dheengaddi si bira dhufee na yaamtee dhufte san booda wajjin hin mare. Kami manaa mattee garte naaf isii wajji maree sirraa haasayan. An bar sin agarre. An jechuun Namaan naa hime bar. Maal an taate? abu an tola keessa ni yaada malee yoo yaada Tola san waa kiyyaa akkasii wal tuqxan hin fedhu. Anuma faatutu micoota naaf itti tuqe joo jirani. Badaadha si argeetiin jira ganaa mana kiyya qarqara mana kiyyaan bahinati. Birraa Inumaa ganaan eega akkana na eega akkana itti gartaami. Ulaati irra dhaabbadhu ganaa na Kadhanne isa dhadhanneemi. Maal lafa Inumaa gaa argitee wal garraa akkam irraa ta'a. Duniyaan yoo irra booda waan jette asirra baatee isii haasofte. Beekaan jirtu. Harkaan baatu ma booda akka barbaadame. Keessuma ture obboleessa kiyya. Tamaam. Ganaa. Akkasii wal waatu san ana mo'ati na dura hime. Waywaachuu maali waywaadha? Duniyaaf waywaadha. Duniyaa yoo Eh. ittiin deebi'u maal? Ittiin deebi'u. Anaatu qosee. Naa jee qottu. Naajjee. Ati na kofalchiifta. Na si kofalchisuu miti. Na kofalchiifta. Duniyaaf akkasuma juuqa. Isii agaree sanuma isiin dhalaadha bar dhalaa akka xiyyaatu dhufteemi. Maaliif akka dhuftu saniin silaa garteemi yoonni fi dhugumaan hinaaftee hinaaffaan jaarsisii ari'aa isii fiddee. Kaa harkaan wal qabnee wal tumnutti isiinis akkasuma dhaabbatte isiin dhaabbannaan dhaabbadde yoo isiin jabaattee akkasuma fiide akkasuma Ali isii ali rifaanis. ali dubbiin teetun baasaratti. Isiin rifaanis akka lukkutti isii rifaanis. Sodaa isii. Yaa obboleettii dhaggeeffadhu. Ammallee maqaa kiyya lafa kaayi siin jettee an ammaas waan feete jii neessumaan sii dhama. Maqaa duniyaa lafa kaayi feetu abdi irra du'i. Maal fitti? Egaa Maal fitti? maal fiddi? Eh. Booda boo'uuf deemta qaama isiin huntuu hin harkaanuu osoo sun tuqulii akkasitti hollattee akkasitti duniyaa gina kalaas maal egaa najjaash hojii haasootti deebita hin deebitu boo gurra kiyya moo sumaatu haasan sumaa haasee bara ana haasee Ni seeti maal si fakkaate? ni seeti ni seeti. Mee irra Dhugaa deebi. yeroo san mirqaanteeti waan an jee walii wallaalte haasoo mana naasii sanoo Duniyaan sibee sirraa marsaa dhaggeeffadhu baara gaara haasoo itti La baara gaara naasii dubbiin haasoo naasii sun ati sibee sirriitti. Naabee hanga duraallee dhugaa dhugaan jette san booda ganaa wajji waan inni martaa naan khalaas ganaa najjaash wajji waliin boo jette. Sumaa meeqa jee duraan sumaa meeqa hojii fi jiru. Mucaan Amma silaa fattaala sanii. urjii aarsuudhaaf Mucaan kan san si tumsiisan maan si jeessa mucaan san jalaa mucaan fattaala sanii. Eenyuun? Ati dhalaati mucaan san jalaa kan dhugaan si Mucaa kam jalaa? Najjaash jalaa. Najjaash moo? Eh. Najjaash waan fedhe taamee jalaa nafu. Najjaash jalaa fi naan ammas. Anu Abdii silaa alaa fi abdii alaa fi jettee na dadhabde abdii alaa naan bisuudha. Feetu ka feete ta'e obboleettii tiyya isiin sii dhiiftee rabbi olii isinii kennaan dhaggeeffadhu. Najjaash obboleessa kiyya Rabbi abdii alaa isin naan oli kana akka bisuu feete ol dadhabde godhaati Najjaash fakkaate. jechuun nama hangana dhaabbatu nama if beeku nuti nama waan hin taane deemu akkam goonaa mititi fedhu haa si fuudhu yoo rabbi olii isin qoodeetiti garuu najjaashan bilaanuma wayii siin godhu haqaan siima waan takkaa shuur sirraan jiru tamaam mucaan ifirraa shuur shachiin jiru haqaan siima dhageessami waan kana dubbii najjaash keessaa dhaabbadhu nama taanaan atummaan ifii teetiin gartaami akkuma ifittummaa qabaattee as baatee phirrin jettee duniyaa si dhufsanitti ifumattee ifittummaa ta'e qabaachuu saniin iyyi malee asirraa arra booda ta'a mucaa san jalaafi. Mucaan lubbuu si baasi malee waan tokko siin godhu harkaan si maan. Najjaash moo? Aboo lubbuu si baasisa akka nama si yaadutti anaa si cinaa dhaabbata waan takka wayii si siin godhu walitti isin hidhuu hin danda'u. An ammaa kaan siima. Najjaash fattaalli waan takka siin godhutiti jalaa haftama mucaa kana jalaa naftu bilaa shiftu sisu feeta. Eenyu? Duniyaan as si qabdi antana booda naqaan siima. Saa duniyaa maqaa isii kanarraa dhiisne. Kalee kam jedha. Isumaa- Kalee tanii ilaale san ijatti yaam ta'e isin sirraa martee akkas si goosan ganaa jaash wajjin maru khalaas maal Dhuftee jettee. akka dhufte sanii isii maaliif dhufte? Natu murtee maanan tumirree maanan tumin. Aboo nutiitu nuti nam meeqaa jeen aboo tanaan booda kaa mucaa kanaa achi akkana waan nama ilmoo namaatti galaata if hin galaafatin maal jedhaniitti akkasitti dubbiin tun irraa gabbuutee dhugaa taate isaas jibbeetti jirti agartaa tanaa silaa akka duraaniitti tamaam mucaa kana jaalatte mush wawuu siin gaafattu seentee sirra lafa dhooyti ana qaan siima feetuna jibbi feetuna dhiisi duraanuu hin feetaa miti si Eessaan eessaan seentee dhuftee narra lafa dhooyti maali? Naagas ni rafamoo maali? Ni rafamoo muugutti hin jira. Haga isin na tumtuuleedha. Sabaraan viidiyoon fi ilaaleetiti an manaamaan taane. Viidiyoon fi ilaale viidiyoon fi Atiin ilaale manaan dura fudhataa dhaabbatee viidiyoon fi Atuu namni sirraa naaf mare. taati mana kiyyaan dhufis hin jee maaltu si fidee? Siin naame misama. Siyaame waan siyaame fayyadu tiraaman na hojjaase akka namni nama hojii dubbatutti. An bar siifii irra jira malee an maal naa kan taasaa buleetiyan. If kabajii mucaa kanaa ilaafii hin jirani. Maal naaf rifatta? Maal hin ta'en? Haya gaaj najjaash jala deemiti. Qoy najjaash jala deemiti boolla hunda siyaana qujeetiin waan si godhaa dubatan taate haa deem jala deema taate boolla hunda siyaana qu bikka arge. Aanan qo'ee. Akka bilaal sa isa akka godhan hin garree. Eenyu? Mucaa godhan garree diyaadee. Way yaa boona dhageeffadhu. Duniyaa yaa buleetii naqaan siimaami. Tamam haaja mucaa dhabde malee. Tamam laal silaa sirratti ciccitii takkaa fotteessitee as gootu obboleetii na dhageessaa. Maaliin gartee duniyaa asitti sii rifee isii ajjeesee qabrii isii mana kiyya kana keessatti sii godhuuf. Qabrii isitti nasti Godhe godhe. inni akkasitti way waan dura dhiisa. Eenyu way waate? Ana way waate? Boo viidiyoo Bara isin amma martan. naasuudhaaf ni waywaatti ni waywaate jechuun jirta. Nama aarumti kaa duniyaadhaaf inni gartee ishiin na tume. Maal na goote? Hordoftoota kiyya dhagaa waan ifi akkas jettee anaa jeemu dhiiroo isii. Ati amma waan hin taane naasee duniyaan na tumte hin jirtu. Duniyaa yoon isin na tumuudhaaf wanti jette anis firan jira. Hin duune inni tun nama firatti mugee miti rafutti hin jiru. Tamaam. Nama duniyaa fiddiisuu miti ati. Dhuftee akka dhufte sanii maaliif duuba Najjaash maaliif boolla akka si adarbu. dhufte laatiin? Najjaash Isii dhiiraa magaalaa maal guutuu barbaadu kanatti laatiin? jiraayi. Najjaash bikkatti du'uu barbaada dhageessaa Najjaash boolla si adarbuti. Xarramji tamaam. Xarramji yoo si Xarraqii. xarramji jirta boo. Xarraqii miti dhaabbata Ana malli bara obboleettiin si gortu malee anan samaa dhugaa naan ta dhugaa maa kan dhugaan ta'e. Obboleettiin miti. Dantaa ta'e boo. Obboleettiin qabdu maali? Eh? Obboleettiin qabdu Akka feetaa tullee intala Oromooti meeti. Tumuu feetaa. ammoo. Obboleettii ta'uu baattus ilmaan Oromoo obboleen ittiin beekan. Obboleettiin dhugaadha akka obboleettiin natti dubbachuutti hin jirtu. An jala dhaabutti miciyyoo tana irraa dhiisiin jiru jira. Mucaa Najjaash kanaa jalaafi. Mucaa dheengaddaa waan dhaan ijoon dhageenye Fatiyaadhaan viidiyoo isaan lalle ol bahee Fatiyaa nama siirii nama godhu dura siirii Fatiyaatti godhe jee haasoo ha magaalaan guutuu barbaadu mucaa baalagee. Isinuu godhaanu anu siirii naggootanii jirtan. Siirii naggootanii jirtan. Najjaash si godhee siin deemu Abdi jira malee godhee jaaguran yalee. qabu abdi malee akkanaan abdi jaaladhu isumaan na godhee. Shakkii sirraa fagoo hin jirtuuti. Takka naati hordoftoota. An ammallee ittumaan hima nan dhageessu akkasitti duniyaan kalee dhuftee kun ganaa Najjaash wajjin haasoo jette garuu amtaniin siin jiru ganaa Najjaash wajjin ol baatee barte hokkee siin qabin duniyaan yaa obboleettiiti an ammallee jalaa dhaphuun siin jaati ati obboleettii Duniyaan xiqqoodha. kokkee na qabdu hin jirtu. Dhageeffadhu. Dhaabbadhu anillee siif hima. Duniyaa kokkee na qabdu hin jirtu. Duniyaa firaan dhorka. Yoon isin lolaan Nama dhufte, isiin yoon isin tolaan dhuftes akka isin beektutti wajji deema. Yoon isin lolaan dhuftes akkuma isin lolaan dhufte sanitti lolaan wajji deema. Ni beektaa? Yaaboo yaaboo ni Wanta- miidhataa yaa urjii. Maal? Maal? Maal obboleen keessan tadheen gadda soo jiru sana obboleettii miteetii maal si qabuu dadhabde maali? Maal? Maal na qabdi? Adabadhee waan baditti kayartu sin gartu isin dhaabtu sin jettu. Badiin maali? Maaltu badi? Telefoon warra keessan naa hannimeeti. Maal jettaa warra kiyyaan? Maal jettaa warra kiyyaan? Aboo dhodhu taa kasi haa qabatanii. Achi maal isin harkanii viidiyoo si martee kanatti waan hin taane keessa deemtu kana. Waan hin taane maali naman jaalatin naan jaan isaan warri kiyya naman jaalatin Isaan naan nama jaan. jaalattu. Ati daan bara akka manitti hoggan dhaga'u. Mucoo sun mana isitti seentee maaliif hin rifne itteen jaalati. Ani immoo. Isiin na rifte kanaaf isii Ana rifa malee. obboleetti dhugaa rabbi yoo taate namni akka warra fuun fedhu annan maa adda dhorkuu fedha malee. Nama adda dhorkuu feetu. Dhageessitti hima. Waan Nama adda maali dhorkuu bar feetu. warri Ati tanii laa- waan naa ati kan nama- niira naa kaniti moo ati niira naa kan obboleetti. Isin jidduu seenne if kabajaa jiru jira malee nuti. Namni ni beektaa gubbaa nama harkan malee keessa nama argan ati garaa kan keessa ati summiidha. Summii haasida boofaa faayalaati firraa sin harkanii. Eega akkana taate egaa, dhaggeeffadhu. Okkotaan akka nama na yaadutti Waa dhaggeeffadhu haqaan sii maati dachiin bira martuti if maraachita malee micoon si maraachuu miti akka nama na yaadee urjii akkana akkana maalidha naan jetteetuma achi garagaltee ati namni sin beekne inni sin Ana immoo ilaalu. ana. Maashaallah dhaggeeffadhu bileetii haqaan sii maati. Hinaafa qabda. Garuu lammata gaafa Abdi sanittu hinaafa qabdati. Abdi na jaalachuu abduma sanittu hinaafa qabda. Mee maa irraa ilaafa obboleetii an Ni jaartii naafti dhaaba. gaa. Ana Jaartii abbaa ilmaan qaba. 10ti. Abbaa kudha. Abbaa ilmaan 10. Ilmaan kudha deessaa fuutu. Ilma- Jettaa. Feetoo mani feetu dhiisi. Ayyee. Obboleettii akka barbaadami an jaartiin qaba ilmaanii. Maa inni dhabdee joolalaa. Dhaggeeffadhu Dhalaas ilaalooti. yoon fuudhuu fedhes niin fuudha garuu an karooraafuu hin qabu niin fuudha. Sanii miti. An ta duraa tokkotti hin godhne dhaggeeffadhu haqaan siima. Ta duraatu Na dhaggeeffadhu haqaan siima tamaam. Ayyee. Laal gaafaan jaartii lama godhe akkamiin ta'uudhaaf jaartii lama godha isii maaliin irraa dhabe jaartii tiyya naan jaartii niin kabajana kabajji hanganuma sii galaa ijaas hin dheeradhu kaa alhamdulillah yoo silaa ija dheeradhe naaf jaartii wal dhabdu Sanii miti an mee. jaartii tiyya malee namaas niin jaaladhan jedhu nagee nama jidduu buusuudhaaf nama biraa dhaqu malee namaas jaaladhee yaade siin jaaladhaa siin jedhu namuu ni Amma beekanii naanuu hin jedhan adama dhaggeeffadhu silaa jaartiin yaada qaba kee kuni namuu nama naan hin gorsitu jedhu ta'u. dhaggeeffadhu akkaan jaartii qabu ni beeka Sanii ni beekan na gorsi jettu boommoo maal haasoo jirta haasoo jirta kun naa galtuu Aqaan jiru maal siimu haasoo jira kaa jirta. barsiitututu walleessiitututu hinaafee na jaalataa waa Afaan Oromoo kanaa gargalchuu jirta afaan Oromoo haasoo Naaf jirta. hinaafee ammee maarraa sirraa jaartii Sanii miti afaan Oromoo gargalchuu jirta. An barsii dhaloo hin damu of jaartii ta'e sii dhaloo hin daate dhagee dantaatee isin jidduu deemu jiraan dhagee fudhumaan feetu na jibbi feetu na dhiisi dhagee tamaam. Wayyaa Rabbi Feetu kiyya si namni haa tokko tokko cafeetu ajaa'ibuma na- feetu si haa cafeetu dhagee fudhu Na na aqaan siima ajaa'ibsiistaa dhagee fudhu kun. Najjaash kana gartaami dheengadda kaa bahariin jee garte jalaa hafe. Bahar isii si godhee jeen Fatiyaadhaan. Fatiyaan nama waan godhu dura mucaa akkana fattaalummaadhaan bikka ishee waan nama godhaa of kana. Nama hunda Yogguu gootee nama guddaa akkana amma- jee tuttuqoo maali? Maal? Najjaash moo? Baala jedha Najjaash. Najjaashii miti gartee mi Najjaashii maqaan dhahin si bira hin jiru. Dhiisiisa waa baaba isaa keessa illee ba'i si bira hin jiru. Anaa si bira jiraami ani si ga'u dadhabee Najjaashii dabarte ammati. Bara naqaan si himu jira yalaafin siin jee Haa dubbii maa si qaama jee. naan taamte obboleessa kiyya dhagaye tamaam. Waan takka ara silaa duniyaan mana kan dhuftee bara silaa akka dhufte sanii silaa na tumti yaadni isiiti. Onnee akkasitti onneen isii dhaaftee akkasitti jechaa bararaa dhufte sanii maana tukun ulaa jabsitee kaatee oggaa yaraa banu isiidha isii agarraan akkas dhukkee sirraa kaaftu ijatti baasnaan isii hojii jirtanaa jette isii hojii dhaga isitti ni jira dhaga adda baafadhu kaawaan asii ni jiru ani itti baafnaan akkasitti isiin isii qaqqabatte sanii nas irraa gallaaf. Yaa boo nuti akka ittiin nuti tutu Dhageessitti tartee ni hin jira balleessin dubbiin irraa jenneen baasi. nama akkanas Akka tumaa inni jetti baasanii osoo isiin illee jala baafte arraan tan dhiiga si bu'ee jira. Tamaam ibiddi asi qabate. Siif hima. Duniyaa ammoo manatti mana isinii dhaqaa Maashaallah manatti bulee dhaqaa keessaa deemaa jirti bikka fagoon bikka waraaraan eegu jiraniititi dhageeffadha amma dubbiin tee naarsu jirti bar tamaam Dubbiin isin aarsin. Duniyaa mana isitti dhaqaa najjaash kun tan ammaan namaan kana akka biraa najjaash laaltaa. Najjaash najjaash dheengadda akkasitti jee bahar unu fatiyaa waan ta'an irra kaa'e tamaam nama ittiin dubbatin mucaan baalee geenaa ganaa Maal jeerra kaa'e? Maal jeerra kaa'e? Boo hin laalle viidiyoo. Bar Najjaash ilmoo namaati bar. Najjaash jechuun mangistiidha bar. Maal taate? Najjaash waan fakkaatu. Ifi ni qixxeessinaa kaa. Najjaash ifi ni qixxeessinaa Najjaash isinirra. Najjaash teenya. Najjaash jechuun wallaahi isa waan. Najjaash nurraa dhiisa kaa Najjaash ganaa dhadhaa obaasuu teenya dhageessaa. Maal obaasu? Takkaan ati hordoftoota hoo dhiifama gaadhu. Dubbitti dubbitti ta'ee. Laa waan takka maal inni godhe hordoftootaan? Asii Najjaash Najjaash nutti hin jeen. Najjaash ni nama jaga, kabajaa Najjaash. qabu warra kaa'u. Dhageeffadhu obboleettii taasisin. Kabajaa maaltu Obboleettii kabajaa? yoo hin talatee yoo ta'uu dandeessaati. Mi'aan namni warra guddaa kun womaaf nama gorsaatiiti. Mee dubbii keessan fudhu bilaash hin cafaqanii hin haasiin jee. Eenyu na cafaqasa? Ilma namaati na cafaqa. Maaltu na cafaqa? Akka feete. Maaltu na cafaqa? Akka feete siin. Urjituma mee dhageesse moo amma maal aan haasa'u jirtati? Bar na yaamte maaliif na yaamtaa jee duniyaa siitutu na Waan asi gaafachuu si yaamee siin natti ergee jiru dhaggeeffadhu waan maaliin argaa miti anu urjii duniyaan eega sokkutee biraa wajjii biraa hun dheene hun dheen gaddamoo maal galteen kan argee viidiyoo rasiiti an tilifoonaa uwwe tokko bichaan dawwale san booda kuraatiin jira bikka hoo jiran jette san booda tilifoonni siin bubu'u dhageessa tamaama kun dheen gaddaa argeeti maaliin si yaama miti sii torba yaa Duniyaa sodaa namaati miidiyaarraa torbaan takka galtee takka duniyaa wanti jettee Wallahi qabdi miti yaa wala gadhu wallahi way sin marini isinis jibbitee waa asirratti haasoo jibbiteetiti irraa quuftee taa'u jirte obboleetii. Akkasuma naa ture. Keessuma ture mee keessaa baatee jirtu keessaa nuti tamaam sitti ni jira. Duniyaan torbaan takka sodaa keenyaaf ol boo sodaatteeti miidiyaa Maasha Allah. kanarratti torbaan takka. Khalas khalas ati firraa dhorkite boo jabduu teenya. Ifraan dhorkaa okaa. Ifraan Jabduu dhorkite teenya, gasa gaafa duniyaan na tumte bishaan qoritti ni Khalas fajjeessa. jabduu teenyaati. Bishaan qoritti ni fajjeessa. Jabduu teenya anis wajjin jiraati jedhama. Eenyu? Sii Ishee maqaa naa jirti buusee jedhamta. jirame. Ishee An jirti maaltu jedhamta. ati an Wajjin jira intalattii tokko xiqqoodha akkamittiin tuma san. Maaliif beekaa wajjin jiraachuun maal jechuudha gaa? Atiin naan jee. Ammoo. Siin Maal natti siin erge, jedhe? siin natti erge. Siin natti erge. Eh? Duboo siin natti erge silaa maali? An takkaa yaman kana keessa obboleettii ilma namaa namatu biyya takka ani yoon hin dadaaf jidduu seenee gaa waan biraa na arrabsaan faa malee maa jidduu nama seentaadhaaf tamaam akka ilmi namaa wal hin xuqne atis akkuma tamaam wal waan gooneef malee an duniyaan amma kiyyaa ni jibbite malee silaa hokkees qabdi an jaaladhu feetu dhiisi takkanaati hordoftoota keenya Isin hokkee na qaba. Aboo nagajjiin. Isheen boo maal na gadduu jaanii. Aboo akkanas hin dheenan ishi. Isheen boo maal na dhoottaa.